akkumatti akkasti qopheesseen jira, sa'aatiin ga'ee jira waan ta'ee fi waxii garuu ganaan itti buusaa biddeen mureetiin jira waan dhugamu kunootti. Bunnis danfee jira jechuudha. Kana fakkaata kaarreftoota harka fuune kabajamtoota ordoftoota YouTube channel kiyya. Nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u kabajamtoota YouTube channel fayyuu jaalladhaan kan jirtu. Nagaa keessaniin baay'ee nagaa kiyya galatu waaqaa ta'u. Har'a sagantaa qabee jechuudha. Sagantaa ajaa'ibaa tokko qaba. Egaa hiriyoota jiraatu dhufa. Hiriyoota jiraa warra dhiiraatu dhufa jechuudha. Dhiirri immoo baay'ee si madaala. Dhiirri baay'ee tokko si madaala. Ala hamma arbaa mana hamma garbaa jedhamuu qabdu jechuudha dubartiini. Yeroo alatti si argan shikki jettee deemtee yeroo mana kee dhufan immoo focee ta'uu qabdu jechuudha. Isheen akkuma alatti argamtu fakkaatti yoo siin jedhan baay'ee sitti tola jechuudha. Atillee yoo dhaga'u baattee jaarsi kee yeroo dhaga'u yeroo akkanatti si jajan yoo dhaga'u isattis gammachuu dhagahama. Kanaafi keessattuu gaafa dhiirri dhufu hiriyoonni dhiiraa isaa dhufanii deemanii si hammatu waan ta'eef itti duutee waan hojjettu bareechachuu qabda. Bakka jechuun waan itti keessa jiraattu beekamaa sadarkaan kee, beekamaa haalli kee, beekamaa garuu haala sana keessatti hinuma madaalamtachuu. Kanaafuu eeleen kiyya ta'anii oduu ajaa'ibaa odeessuu eeleen kiyya muna jalaa ho'ite garmanii. Kanaafarra biddeenillee naltushaa waxiillee gosa sadiin qopheessa jedhee tan murteeffadhee jira. Garuu waxii aan hojjedhu hundasaa lafaana butanii daawwattu jechuudha. Eeleen kiyya too oduu odeessu jirti. Biddeen kiyya garuu har'a akka ajaa'ibaa isa durii caalanaa bareede dhugaa waaqa. Amma baay'ee biddeen kanaan xumurarra ga'eera. Qaataan jalqabe waan ta'eef yaa'u isin faana haasa'aa isin agarsiisuuf jedheen immoo gidduutti viidiyoo seene malee biddeen kiyya garuu har'a bussumaa amma akkuma ni yaaddee miti naa bareede garuu malee. Yeroo tokko tokko baay'ee biddeen nama qamadee nama qaba dhugaasuma yeroo kan bareedutu yookaan ciccicic jedha yookaan immoo hin jabaata. Anaaf garuu bussuma amnaa bareedi si dandaawwachiisa. Waxii gosa sadii hojjechuuf murteeffadhee jechuudha. Mina na ilaalaa na hordofa. Biddeen kiyya ka ajaa'ibaatti bareedee jechuudha. Kun garuu eeleen sana na jalaa ho'eera garmalee haa ta'u iyyuu malee kabiraas hin daawwachiisa. Kun immoo eeleensa baay'ee ho'eera xinnoo fi si dan daawwachiisa. Amma eeleensi baay'ee ho'inee normaaliidha jechuudha. Biddeenirraa amma kana sanyiiwwan daawwachiise gahaadha. Gara satti aanutti isiniin dabarsaa gara waxaawwaxiitti. Alaa shunkurtiillee qopheessa dheetiin jira jechuudha. Haala kanaanii baay'inaan ittuma biddeen tolchuu shunkurtii kana qopheessee quncisee maal jedhee malee qobaatti yeroo fudhanne hojii koo dafee akkan xumuradhu jechuudha. Ani bakka hojii akkanaa maxibaqa seennaan walma faana hojjedhu waan hundumaa jechuudha. Kanammoo galata madaamii haa ta'u mana madaamiitti barree tokko tokkoon hojjennee ittiin qixxaannu waan ta'eef wal faana ruuza hojjechaa, kishnaa hojjechaa,
سلطة جيتشا يو غاوشاي جانيس غاوشاي مو إركا أتشيمو قداسة نتتكا يو غانمو جدو تريم تيو وفتاكي ساباسا كاستيني تورا شنكورتيكي يا قبي فتتيني معلومة كناني كما دوباتشو بديتو شينفين صوبان جرو صوبا ميتيتشو دا مليتو شانجرا تمونتو شوكو جسي تمونتو شوكو كوتي أمالي تفيق منو جداتو دا ماتو موتي نا أكسي أكسي لينجر أكارو دكتو تكيني I love you بديمكو هرّا Dengo arar kita ni mah fikirni kerana biar tiga dua berbaju tu sih. Barede barede, barene barene red. Aja, iba kawas mah. Kita ni, biden sih washing fakat tif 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 so jadi. Kuno biden kiat luka awak akatina barede, jiru jalan kabati fakatina barede. Biden dan muntuk sih sini jeda. أصغي جرى تشون كرتينجي يبشاتي سريتي بربري ستبودي بشي سيرا أما تيماتي ميا كستي قوبي فاتي كانا نتنا كشو تشودا تيماتي مي فانا بشي ساي تشودا كان سوكيوسي سوكيوسي يرو ايران تشودا تيماتي مي ني دفين بشاتو باي زوي dan nama satu defe kisah hidup dia tu dan nama ni timati dan afi sucosan umulai tu dah saboda mesti bisesan nyerapun umul tu dah buat ingki ya ini dimani bifa baridat dan umurami jerai tu dah kuno wamer baci sunda di Tisresetinjra wan berbaki sunduma. Nah, arisan mo kamera kian jela dukani secuda. Kurka saati umuretinjra datani tigoda irabasuda. Kuno datati godet umuretinjra magara sakti ani laman nujet aje cuda. Wati lama tunahai. Ura wati jera kuno. Zigini no jette itu. Kun zigini ada malu gawa kalau apa nama rifat yang fano kenya sila bojami umi ragu tani nu fadep sumale. Garu nak kena tu jeda mungkin zigini jeda mas ni jeda. Berberi bayin kabu sungkurti bayin kabu. Itu fufu ani. Waktu kamera dalam gua fanya cuka. Wati kabaran dalaga, ya aku phone ni kuni, phone ni sekarang berapa anu justru aku wana finjan nih, wana fintani kan, sekarang tidak pada madai, kanafis kaning kopi sekarang berapa jurai cura, karena justru. Kan halal kan aku pesen tinjra, garu gana ni tidak pada bazar. Phone mana jet agan sih? Majet apa lagi? Woi kelo, kelo dah kan? Apaan mak ayah lubat aje? Ayah rumah duma tak tapi buat agaru malu jual dekanya malu. No. Ini kunis. Umurai tinggal aje cuka lah. Karena karena dukane semua. Hurka satu kamera tiro ol bahu kamera najala dukane sih. Cuka maka. Toko kofan nafa ama. Toko tu nafa. Isat umurin maka. Arat tigo deh cuka. Kau cuma dewan rumah tigo deh lah. Karena fakat. Ini ti anu. Anu Kanada, fondima dah. Woo, sa.
kami sabo. Jadi kami kunci mata kamera kami wanu je okay nata anjuru. Egan itu kunci mata jeda namota wara dibaca di folu jalan itu kalau kujuru. Sani tujuh suka. Yeroti gotu okay tina put abdem tu. Lagi yerosan jeda ni akapilan nuti ya cut aku. Akapilan nuti. Karena si karena kopi sesudah ni agak umat yang wajib surah dia akan tekan wajib udah wajib surah mah supaya susu lelak dani harga tu kuat deh. Angkat injer dong. Phone ni bishane sah video kesah karena tu syaya sah. Bishankan ofi wansati kan sati juga umat tinggal. Begitulah ni. Ofi bishes sah cula ofi mah. Kanak tiri hujatan macam dah, lah kanan hujatan lah. Phone sahdi, phone sah. Akak bisa curi rota u. Harut itu gua di cuka. Kanan mati gua ni, kanan wan tu terbaru pacisan. Kami lihat tinggal ni. Kanan umat mati bokot ah. Agak umat hujat curas ni cuka. Mulai licik aku sebrati cuka. Riga kan berarti macam mana? Shungkurti, shungkurti bila kan itu buat eating jera. Mami seorang kesal dia mumi itu buat apa? Konflik mami itu buat eh? Makanan kesal cukup zankan. Agak yona umat tinggal ni le zaiti le tinggal ni agak yona cuma zaiti kan ada mana tinggal suatu je ni tinggal zaiti le rumusnya. Umnisa kena fakatat murinjra kama. Baik aku berida baik aku mina. Jai budget tu kasi. Nak kasih ti. Kasih ti, jatuh ah ni tini of kabat cisti jatuh amak asih fi, nyuma si bila si wolfan abak kato kote, okay, mana, ala hamba arba mana magerba nama jatuh jatuh airu toko toko, arat ibu era lah kasih beriti ugawa, bising si beriti, bidem bukiru te subai toko beriti. Kena fakat sinin cinta ulu madalati. Rumah gubati kuno buna akai jitu buna damse rumah gubati kuno ti. Akasti koko pesenjra saat ingejra wante evi wat igaruganani tibusa bidin muretinjra wanu gamu kuno ti. Oh, bunis dan pejra. Jangan cuci nak nak kata kata.